Rabbiin akkana ja'a: Isintu rizqii hiraayii ja'a. Fayyaa isintu qoodaa, rizqii isintu qoodaa, aangoo isintu qoodaa, guddina isintu qoodaa. Min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa. Rizqiin qooda Rabbiiti. Wanni namni itti wal dhiibulleen hin jirtu. Wanni itti wal balaaleeffatinilleen hin jirtu. Dukkaana lama ka wal moggaa jiru. Dukkaana fuula walit deebu. Ka cinaacha walii jiru. Hunda isaatuu ka razzaqu Allah. Soora Rabbi qooda Rabbi sii kaaye namni sirraa fuudhu hin jiru. Waan Rabbi siin godhin ammoo namni sii kennu hin jiru. Assalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Baga guyyaa har'aa majliisa ilmiidha, iddoo barnoota jiddugala ilmiidha, majliisa sheekha keenya Sheekh Abdullaxiif magaalaa Haramaayaa. Baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa eeyba barattoota yoo'auu boqannaa barattoonni Ramadaanaaf taasisan sababaa saniitiif walgahii bareedduu tana taasisan, baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa har'aa kanarratti walin nu fide. Alhamdulillah. Warri Haramaayaa akkuma aanatti illee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa majliisa ilmiidhaa isinirra qubsiisee seenaa abbootaa ta dur, seenaa ulamaa'otaa ta dur itti fufsiiftanii har'allee bifa kanaan godhuudhaaf baga Rabbi isin gammachiise. Aanaan kun aanaa majliisni ilmiidha baay'inaan keessa jiru yoo jedhan soban ta'u. Karaa Harargee Dhihaa kana aanaa tokko bulchaan aanaa sanii guyyaa tokko walgahiirra dhufee, aanaa sani maqallee himuun fedhu, akka ijji hamtulleen hin agarre, akka gurri hamalleen hin dhageenye, bulchiinsi kun akka je'e: aanaan keenya keessa darasoota barattoota Islaamaa 30,000tu jira je'e. Waan Yuunivarsiitiin Haramaayaa jiruu ol jechuu yoo xiqqaate. Aanaa keenya aanaa darasaadhaan badhaadhee jedhe. 30,000tu barataan amantiidhaa 30,000n nu keessa jiraa jedhe. Haramaayatti wayita dhufnu sanii oli malee sanii gadii miti. Yaa hawaasa Haramaayaa, wanni isinii dhaamu hadaraa tokko tahaa, wal dhagayaa, wal jala deemaa. Furmaanni keenya tokkicha kana qofa. Rizqiin, jiruu fi jireenyi qooda Rabbiiti. Qooda Rabbii keenyaati. Ahum yaqsimuuna rahmata rabbik nahnu qasamnaa beynahum ma'iishatahum. Rabbiin akkana ja'a: Isintu rizqii hiraayii ja'a. Fayyaa isintu qoodaa, rizqii isintu qoodaa, aangoo isintu qoodaa, guddina isintu qoodaa, isiniimi anaatu qoodaa je. Jiruu teeysanuu anaatu isinii qoodee jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Haramaayarra wayta jiraannu nuti hundi Rabbi nuu qoodee jira. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa ala Allaahi rizquhaa. Rizqiin qooda Rabbiiti. Wanni namni itti wal dhiibulleen hin jirtu. Wanni itti wal balaaleeffatinilleen hin jirtu. Wanni itti wal hassadanilleen hin jirtu. Dukkaana lama ka wal moggaa jiru. Dukkaana fuula walit deebu. Ka cinaacha walii jiru. Hunda isaatuu ka razzaqu Allah. Soora Rabbi qooda Rabbi sii kaaye. Namni sirraa fuudhu hin jiru. Waan Rabbi siin godhin ammoo namni sii kennu hin jiru. Wanni waanyoodhaan argatan takkallee hin jirtu. Itti citaa, hojjedhaa, tokko tahaa, wal jaaladhaa. لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا. Jannata seenuu hin dandeeysan jaa Nabi sallallahu alaihi wasallam yoo amantan malee. Iimaanni keeysanillee sirrii dhufuu hin danda'u yoo wal jaalattan malee. Salaamtaa heddummeeysaa nuun ja'an sababaa jaalalaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hawaasa tokko ta'ee gargaara. Haa wal dhageenyee tokko taanee deemnu. Majliisni guddaan kun isinirra qubate. Majliisni darasaan ulamaa'iin meeqa asirraa deemee Oromiyaa wal ga'e kun Haramaayeerraayi. Ulfinni kun ulfina laafaami. Carraa barnootaa ta darajaa duniyaan amma sadarkaa duniyatti carraa barnootaa walii kennitu. Itoophiyaalleen Afrikaa kana hedduudhaaf carraa barnootaa kennitee, yuunivarsiitii adda addatti carraa barnootaa walii kennan. Duniyaan tun guutuun carraa barnootaa walii kennitu. Amata dheeraa dura eegaltan isin. Odoo yuunivarsiitiin Haramayaa tun hin ijaaramin darasaa fi sheeyni biyya tana keessatti eegale. Darasicha tokko ka kutaa Oromiyaa bakka adda adda irraa dhufu, bahaa fi dhiha Oromiyaa irraa dhufu, kaabaa fi kibbaa dhufu, asi qaariyaa baaftanii, qubsiiftanii, gargaartanii, kitaaballee itti gootanii, namni kun isaa xiqqaa dhufee asi guddatee, isaa wallaalaa dhufee asi baratee, asi guddatee, qaalawee, sheeka ta'ee barbaadamee, namni duraan ufiin deemee dhufe namni fuudhee galchee biyya biroo dhaqee ilmii barsiisa. Carraa barnootaa san warri kenne isinii beek. Guyyaa har'aa kanallee nam tokko isinii dorgomuu hin danda'u. Itoophiyaan tun bayaa fi seensatti namni waa'ee kanarra isinii dorgomuu danda'u ilaa irratti hin dhufu. Baalliin ulamaa'otaa, baalliin darasoota eega gaafaa sheekata keenya ka durirraa kaasee ilaa irratti illee harka keenya jirti. Hawaasni darasaa bifa kanaan ba'atuu danda'u Oromiyaa tana keessa bakka takka hin jiru. Akkas wajji immoo, akkas wajji lafti nuti irra jiraannu hanguma fuula adurree takka ture. Ee miskiina wallaahi. Ee miskiina. Namni biyya Oromiyaa tana xarafarraa xarafatti hin beeyne. Lafa namni haraashin qotuu dadhabee makiinan qotu. Jiboonni qotuu dadhabee makiinaatti fidanii qotan. Oomisha makiinaatti fidanii haamanii makiinan oomishan. Biyya sanii ol warri majliisa ilmii jiraachise isin kana. Sababaan kana barakaa Rabbi biraa taate. Eelo dhaggeeffadhaa. Barakaa Rabbiin nu keessa godhe malee namni biyya biroo laalee as dhufe namni kun nyaatee bulaa nama jechisiisa. Sababaa diin kanaan Rabbi barakaa nu keessa godhe. Sababaa ilmii tanaan Rabbi barakaa nu keessa godhe. Xiqqoo qabnu keessa barakaa nu kaa'e. Biyya namni biroo maallaqa qabdi jedhee hojiif itti yaa'u nu godhe odoo biyyi babal'oon meeqa jirtu. Barakaan tun yoo tawfiiqni hin jiraan, yoo wal dhaga'uun hin jiraan, yoo wal kabajuun hin jiraan, yoo wal jala deemuun hin jiraanne barakaan tun hin jirtuu beek. Rabbiin ummata barakaa isa godhu ummata tawfiiqa qabu, ummata wal dhaga'u, ummata wal jaalatu Rabbiin barakaa isaa keessa kaaya. Barakaan diintuun akka nurra turtuuf wal jaalatuun dirqama ta'a. Barakaan jiruu jireenyaa tun akka nu wajji turtu barbaachisa. Sheekni keenya Sheekh Abdullatiif Rabbi jazaa isaanii haa kafalu. Rabbiin umrii tanaan majliisa kana keessa barakaa kaa'ee, dur namni majliisni darasoonni biraa deemanii qubatan nama gugurdaa akka Sheekh Ahmad Watar, akka sheekha keenya Sheekh Aadam Tuulaa, Rabbi rahmata haa godhuu, fi nama gugurdaa kana biraa namni deemee qubata. Gadaan har'a jirru immoo sheeyni qaraasisus dargaggeessa deebi'e, darasaanis isuma kanarraa qubatte. Kuni itti fufiinsa amantiin tun yoo Rabbi fedhe fuula durallee diin kun akka itti fufu nama agarsiisa. Rabbiin barakaan tun barakaa Rabbiiti. Barakaa Rabbumaa beekaa beeka. Waja'alanii mubaarakan eynamaa kuntu. Barakaan tun kennaa Rabbiiti. Rizqii keessas isaa kaaya. Umrii keessas isaa kaaya. Ilmii keessas isaa kaaya. Jiruu jireenya keenya keessa hunda Rabbiitu barakaa tana kaaya. Barakaa tana Rabbi majliisa kana keessa kaayee ilmiin akkana fakkaattu deemte irraa deemaa jirti. Rabbi ammallee akkanuma katti fufu nu haa taasisu. Gama darasootaa yoo deebine, gama barattoota diin Islaamatti yoon deebi'e, isin abdii hegereeti. Ramaddii Rabbiiti. Rabbi isin ramade. Manarraa isin baase barnoota kanaaf. Odo ijoolleen gandaa hedduun jiruu jireenya hoojum, jiruu jireenya carraaqqattee, sansalata dalagatanii, fuudhanii, naggadanii guddatuudha. Odoo ijoolleen teenya obboleeyyan keessanis akkasuma godhaa jiran, Rabbiin tokko tokkoon keessaa isin filee, jiruu duniyaa san isinirraa cufee, haga tokko barnoota kanaaf Rabbi isin ramade. Barnoota kanaaf wayta Rabbi isin ramadu, namni waanuma lamaaf barata. Waa wanni hedduun hin jirtu. Mataa ufii wallaalarraa baasee dura ufuma kana. Ibda binafsika jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallaalarraa uf baasee duniyaa tanarratti waan Rabbii isaa jaalachiisu hojjetee, eega beeke booda waan beeke san dabarsee barsiisee, sheekha tayanii majliisa dhaabuun dirqamaami. Namni hundi waa majliisan dhaabu. Majliisni kunis qooduma Rabbiiti. Haa ta'u, namni qara'e hundi kasaaree jechuumi. Namni tokko darajaa barsiisaa Qur'aanatti ka hafuus ni jira. Imaama masgiidaa tahee ka nama salaachisus ni jira. Qaadii tahee ka borsaa qabatee deemus numa jira. Kana birallee dabree namuu sadarkaa isaatiin qooda Rabbi isaa qoode argata. Tokkollee nuun kasaarre, tokkollee nuu bilaashiimi. Haa walii ol tahuu malee akka abaluu maanan godhiniin hin taatu. Akka roobaati, bakka dhayxan hunda ni fayyaddan, ni barsiiftan. Ballighuu cannii walow aaya. Naddara Allaahu imra'an sami'a maqaalatii fawa'aahaa fa'addaahaa kamaa sami'a. Naddara Allaahu imra'an sami'a maqaalatii kitaaba dheeraa qofaami. Jalaa kaasanii fixuu qofaami. Nama jecha dhaga'ee dalagee dabarse, Rabbi fuula isaa duniyaa akhiratti haa ibsu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ballighuu cannii walow aayaa jedhan. Wal casri innal insaana lafii khusr illa alladhiina aamanuu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr. Haqa wal barsiisuun, waan beekanitti hojjatuun, waan beekan san dabarsanii kennuun shari'aan Islaamaa jechuun akkana. Kanaaf qophaawaa. Kanaaf niyyadhaa. Yeroo barattan niyyaa bareechaa. Asumarraa hawaasa tajaajiluu eegalaa. Ganda galtan, bakka galtan irratti tajaajila diin kennuu eegalaa. Namni gaafa majliisa jiru kana tajaajila hin kennin, yoo sheekha ta'ellee kennuu hin danda'u. Amiin maal jeenaan jii waan jarrabe si himaan. Jibichi boru korma ta'u isaa goorana jiru beeksisa jedhan. Jibichi boru, namni boru leenca ta'u har'a beeksisa. Nasihaa namaa yaada. Toltuu namaa yaada. Bakka galuu kabaja. Bakka galu qaraasisa. Ijoollee gandaa barsiisa. Warra qaariyaa isaa barsiisa. Ijoollee qaariyaa barsiisa. Namni kun nama barakaati. Amiin maal jeenaan jiitu. Akkasi qabadhu naa si hima. Darasoota tokko tokkoo ture gaafa nuti ijoollee gaafa qaraanu. Nama bakka galutti ijoollee gandaa qaraasisu. Ka tajaajila kennuu ture. Darasaa garii jira ammas, eheey ati ijoollee namaa qaraasisuu manaa baate moo teetiif qara'uu manaa baate warra ji'untu ture gaafuma san. Anaa sii mana dhaggeeffadhu qajeellotti. Anaa isin beeka waan taatan. Namni khabiirummaa alaa tana guddise khabiirummaa manaa dhaba jedhanii mooraalii cabsanii nama san. Namticha ijoollee gandaa tattaaffii godhu san hamilee cabsanii khabiira jedhanii hogganii dhufees khabiira jedhaniin. Akkasii beekinaa si hima. Namni akkas jiru sun hundi isaa dogoggoraadhaa beek. Irra caalaan hawaasa darasoota kanaa darasoota nasihaa namaa yaadu. Addiinu an nasiha. Nasihan ijoollummaan si wajjin guddatin abadan atii sheeka ta'e sitti hin dhuftu, amiiniitti jeekata bitanaa si hima. Nasihaa wajji guddatan, ilmii wajji guddatan, naamusa wajji guddatan, adaba wajji guddatan, kabajaa wajji guddatan. Akkuma barnoonni kee guddataa deemu itti dalaguun keetii fi kabajaan teetis wajji guddachaa deemu. Wanni guyyaa keessaa horan hin jiru. Namni Sheekh Abdullatiif biratti adaban horiin yoo Madiinaa reefu Sheekh iyyuu san dhaqellee horuu hin danda'u, amiin maal jee jiru. Allahu Akbar. Isin hawaasa kabajaati. Galmeen teessan galmee saafii na dhaggeeffadhu qaceellotti, anaa isin beeka. Galmee yakkaan qabdan. Galmee yakkaa silaa namni dilli kun qaata namni meeqa jimaa hatee mana hidhaa seenee beeku. Ee miskiina wallah. Maal jechuu keeti hin beektu ati? Namni waanuma biddeena sadaqaa isinii kennaniif gatii teessan hin beeku namni. Anaa beeka, na gaafadhu. Namni galmeen isaa saafii yoo jiraate Itoophiyaa keessa sheeka barsiisuu fi darasaa qaraatu galmee yakkaa kan qabne. Darasaa 3000 silaa qaata dubra meeqa gurra qabdee yaa'iin nutti galtee beeku odoo nama biroo taate. Gaafadhu naa isii himaa kana. Kabajaan tun har'allee tiiffamuu qabdi, borullee tiiffamuu qabdi. Tokko tokkoon darasaa bakka deemutti kabajaa isaa eeguu qaba. Majliisa Sheekh Abdul Laxiif kanarraa anaa gaafatamaa darasichi beekuu qaba. Dogoggorri nan ganda keessa dalagu bakka takka takka dalagu majliisa jeeqaa, majliisa diiga jechuu beekuu qaba. Gadaa kana dahoon nu jidduu fuudhamtee qajeelon na dhaggeeffadhu, namni fedhellee naa jiraatu bakka kana. Dahoon nu jidduu guuramtee hariiroon nuu fi hawaasa jidduu jirtulleen banaa taatee gizee garii uf eeggatuun nu biratti xiqqaachaa dhufa. Darasichi bakka hin taanettis hin mul'atu. Nama hin taane wajjis hin mul'atu. Bakka hin taanes hin taa'u, bakka isa fakkaattu taa'a. Nama isa fakkaatu wajji taa'a. Dubra wajji dowrii hin taa'u. Mana dubartiin jirtu ol seenee hin taa'u. Abadan kabajaa isaa eega. Ulfina isaa eega. Ulfina majliisatti qara'uu eega. Bakka galuttis uf eegaa deema. Bakka deemutti illee hogga baajaj yaabbatu illee uf eegaa deema. Gizee hunda qorrifannaa waan jedhan. Qorrifatuu wanni jedhan amala darasichaa ta'uu qaba. Gizee hunda nama uf eeggataa deemu jechuudha. Bakka deemtan hundatti kabajaa tana, ulfina kana qaceelloo tiysaa. Qaceelloo ulfina eega, nama gurra babaasu, nama ija babaasu adabachiisa. Anaa isinii hima. Majliisa guddaa kanaaf dawaan qabne. Nama halaw halawii guddatu. Jum'aan tole sabtii dabalataa jetti dur darasaan. Namni jum'a jum'aa qaraatiin hin jirtu, ganda keessa achi bahee akkasiis bahee waa xiqqoo hahadheessas. Miskiina wallah masii gala. Darasaan maal jedhani beektan makmaas? Jum'aan tole sabtii dabalataa jedhan. Sabtii qadaa godha, namni jum'aan itti tole sabtii qadeessa. Masii gala. Qalaw qalaw hin jinaa ganda keessa kallattiin qaraatii qaraatu.